كتابه دبسون غوتونا متاسسا ان اسايياس سوردوفا ميجانان جداما جرا كول توربفا كيس كنتوري جوزيف اديسن نام ني جدامو اكزدا سوتشين قاما قاما كينيا فكوم ورباتيسو دبسون سمو كينيا فرباتيزا ان ايبيسا بايسا بيتوتي بريسا في برسيسا كتابني سمونا ماقرا نامني كتابه دبسو واهون دبيكا كتاب لي افان رومو بريستوتا اوروبوتي بريفابا بيتاني هادو بيسن كنا ادا ولي هاكنين اندستري ارتي اوغبرو اورومو هاغو ديسن كاسو لغساتي كوبين ملكا ارتي جلقبيجرا ادان دوبيسو تيفنا كوبي كينيت حمدو ما سغنتا كينيتتي اكانو فانا تورتان اسينا فيريجرا كيسمون كينيارا بريستوتا اوغوما بريسورتي متنو غغاري نمو تقمنيدا جلقبا سين ولا برنيجرو او اسايياس اوردوفا غازيتي سافي بريسدا ابيسا بايسا مو برسي سافي بريسدا كاناف ادادو بيسورتي متنو وان غغاري اوغوما كانا كان وغا باي قبر وانتي في اوغوما كانا متنو كانا نقودو داف استوديو كينيتي ارغمني جرو بغانا غيا نفتن بغانا غيا ندن انا ادو فسين انجري جرا ايي ايغا ابيسا بايسا كتابلي افان رومو في افان دادا شنتمي افور اول بريسي اوا سبران غيجرا اساياس اوردو فاسا كسوما كتابلي افان رومو اسو سما في سينا ادادا افان رومو تيم بريسي اوا سكن يبراتين نماغي دغاغينو غبرو رومو كي ستيس شورو لانا نمو تا غوما تشاجرا وجنين تروانتيف نوبرا فغاتينا مريكينيا ادا دوبيسوتي غجني مي دوبيسون مالي وانجدورا هاكان نجا دوبيسوني اكماني جلك بغازي دوبيسون بواغابا بكم سنه ما دبلا يادنا ما بلسا كتابه دوبيسون الدنيا غوتو ولما قلتي أكبيك نونو غرغار الدنيا مال فكاتي كنجدو الدنيا يجون بيا كينيا ردبر ريشو دا أفريكا سيا تربانو يجو دا الدنيا تربانو أكبيك نونو غرغار ولما قلتي كتاب الرار قلنا كناف دبسون يادنا ما مبلسا كرومنا نما دبلا عندما كبيني تجران نس نما كبرسيس نس نغرغارا كنا فيقا ولو ما قلت تدبسون باقي بوا كبيسة جلتوما دبسوني كراتيني بيكم سنة متبرا قدرنو وانا متبرا جرو كراتين وفي كينيا قدرنو برنو يتشودا دمي دمي نمني ماليف دوبيسا وابروف وان آراتو كبيكو داف دوبيسا كراتين بيكمسا بيكتو تا قدرنو كراتين قدرنو كيسا إسا قدر دوبيسون باجي غاري دا إغا دوبيسوني سامو كارو دافيس دا قد دقاقسو دافيسي وان دا بيكمسا دبلو دافيس كنگرگارو إغتي دوبيسون تكوني مي أكميتي جالكابا مي سين دوبيسا لالو مي dunya ratiro lalu yom dubisu njal kabame kanjeru kuni ba ibalala qurana ba ibarbada yom dubisu njal kabame yo jennu kam barrefa majraachu turajira malt barrefa me durra njal kabame yo jennu iga unda dura kanne yakkanu badutti machafa kulkullu turera e gabarrefa me jura dalota kristos duras برفه ميرا چونو هم كانا وغاسا تلما مي كانا چوني نركزا كتاب لي كلكلو كان بريسن بريستوني زمان سنا موسيم بريسيرا جلق ودرا كان بريس تابوت سنا رتي ابو مي كودان كان ني بريس نجيزين هيناتين جدي كان تايسون تابوت ركن جروسون
barre famajal kawati jedane museet barres yotetti me waqayyo akajjedi barresede ega kan dubbise moynyuda ega kanin barres ndumto akadubisuufi warra hordofto ta sa warra sa jinjirantu dubbisu jalqabe dubbisun sanarra jalqabe barre famarra jalqabe geruz kambramo machaful kulubra mo kambramo jabana duri qaro minni kan jalqabe nanno laga bay fe fratis yerama yrosana faraononni wanta garagararat barresa turani kenyan ratti mukarratti aga kattaratti barresa turani qaro minni barasana jalqaba kan jedusmo jira kan dubbisan moga kan ratti achiratti barrefa mesun kan ratti boca mesun sura kasun sunisi sararun sunisi barrefumattin fuddan sura sanas kan lale mo kana kan jedus indubise yechu de sura sun irga qaba kazanati bakkatan ya wayi gari da ega sendubin sa wayi ogari rado batila ko sagarumo dubisa wajini wal qaba temo aka oromotiti ofinmo kan kitab leen afan oromotin barrefam musa kasuma semo barrefam ligaragara afan oromotin yegabo jalqabe wanti dubisun kunis bifasanatin kan dema jorojer me bisa kan afan oromotin me sawno no kaste ega afan oromotin ture da baye do dubifamu jalqabe tariqube ammatin barresuno kanan seena deeran qabnu ngota murasa sitti isadura garu kube daddan ke sumayu kube saaba kana barra dumature yerot doktore ilif dafa bara biram bari te jadani barre san sana isadurulle barre fumone to koto ko kajiran senan dubata kana fi dubisun ummato romo buratti wan mutanno ero dera qabay chuda akka dunyati de bine ga fela luda lota kristos dura bara kuma lama fi besadi de rojal qabati fi barre famni galma yejur dubarti wara akadiani kan ene duana jadam to kashi barre site dunya ra barre famni jal qaba sanature kan raga dana mamma ti jiru intalamoti wara akadiani ti luba mana mantati rojal qabati faru amanta sheti ti kan she barre site sanabo daga foya dufe sadarka amma jiru ragenye jechuda ammatti erga kuben ifome kasne kube kenya namon baye mbresa umunni kenya mo dubisa jirachu baye gari daga dubisu hojenno mata satin dubisoni namusa mata sadan de qaba akata ti dubisan qaba kanaf namni kitaba dubisu akuba barbadet barbade sagalesi barbade challese akatti dubisu sontane namusa saygate sirna saygate kamaje saygase halti dubisumo barno tarasalin ditayjere me namuso ta dubisu hakasu walifi baki namni baye jrotis dubisunjra konkonata kisasoni namni dubisa kanaf amalo ta dubisu jransana me sa mal fada sana kasu me sama silent reading kanjenu jira gunguma kana dubisu jira isan saf kasne me wanno dafa kata garagara kennan nama garagara yiro dubisu malifi namto kotoko do challise dubisu reflata malif yada sa jala kan hiru donjret de kan dubisu warbadu malif kanachi wati jiratanan odunjiratanan yadisa garan sagarasana deema sin dubisu sirriti hinubato yechu dubisuechun dubistes hubachu sirajira dubistesi qalbinke sana wajinjirutanan garanke sana wajinjirutanan yadike dobrajiratanan sa dubiste sana yadatu namoch to kotokkomo wacha kesetis tu muzikane tuwlisani kan dubisu mojira dandeti kan qabu yoro nanjeku wacha gidutis yon dubise attention iko yokin mo qalbi ko dogara bratti hin qalbi ko dogara bra ndemu kanje danjiru
ga kana itu nandai juga kematian ke himu nandai sa namun negara negara bisa ni hal negara negara berbadu kanaf negara negara yang jeda ga ama Isaias dua kami filat ada bisulaf anima yero wajib juru bisun nandu tu malifi kalbi ko gara sanat nafrata do namni do wajib injire muzikaan iddoo itti dhagahamne maaliif yaadi koos qalbiin koos gara muuziqaa sanaa deema oduun namoota sanaas na jeequu danda'a. Kanaaf hin barbaadu ani. Yeroo dubbisu callis iddoo callisaatti iddoo waan tokko saayilentii ta'e yookiin iddoo sagalee gara biraan dhageenyatti yoo dubbiseetu irra naa gala. Yeroo mana barumsaatti qayyabadhus akkas. Baay'ee gaariidha. Egaa tokko tokko namni tokko tokko dubbisu. Haasa sagalee baasaa kan dubbisu jira. Callisee immoo ijaallaalee akkasumatti sammuu keessatti kan fudhatu jira. Amalli Isaayyaas akka. Inni lamaanuu nan danda'a. Sasa jechuun hin dadhabda. Yoo sagalee baasaa dubbiste hin dadhabda. Sagaleen keessi gogaa kanaafi callumetteeti yeroo keessi fudhataa yeroo dubbistu sagalee baastee yeroo dubbistu. Yeroo si fudhataa dadhabdasii kunis gogaa bishaan dhugaa yoo ta'e malee dadhabsiisaadha garuu utuu sagaleen baasin dubbisuu turraa jedhee yaadaan. Waan sana qabachuudhaafis mijataadha. Akkasumas. Ani muuxannoo ni qabu wadaa bakkan filadhuanii waan tokko irratti xiyyeeffadeen dubbisa taanaan sagaleen naannoo koo jiru badaan hin jeequ. Kanaaf bakka akkasiitti dubbisuu jaalladha kan hin jedhu hin qabu. Ittumaayyuu konkolaataadhaan karaa dheeraa gaafa deemu konkolaataa uummataa keessumaa anaaf gammachuu koo guddaadha. Baay'inaan achirratti hin dubbisa. Hin wacu namoonni waan baay'ee haasa'u muuziqaan jira. Ati waca isaanii waan dhageessu hin qabu. Ani garuu namni maal akka haasa'uyyuu yaadadhu kitaaba qabaddeenna. Yeroo baay'ee konkolaataadhaan karaa dheeraa deemu kan hin jaalladhu kanaafi. Egaa akkuma obbo Isaayyaas fa'aa jedhan amalli nama adda addaa an badaan jeeqamu bakkuma argatti nama dubbisa. Baay'ee gaariidha. Daawwattoota keenya daawwachaa kan jirtan qophii malkaa aartiiti. Aadaan dubbisu xiyyeeffannaa qophii keenyaati. Keessumoonni keenya irraa gaazixeessaa fi barreessaa Isaayyaas Hordofaa fi barsiisaa fi barreessaa Eebbisaa Baay'isaati. Wanti mari'achaa jirru akka isinitti tolu abdiin qaba. Egaa. Dubbisuun bakka filatanii mana kitaabaa keessattis mana jireenyaa keessattis konkolaataa keessattis iddoo hundattuu dubbisuun ni danda'ama. Aadaa dubbisuu sirriitti gonfachuudhaaf wanti barbaachisu maalinni dubbisa jaalachuudhaaf namni tokko wanta gochuu qabu maalidha? Egaa jechuun kun fedhii namaa irratti hundaa'a. Maayinni namni kan dubbisu beekumsa argachuudhaaf maayinni wanti kun. Fakkeenyaaf kitaabota garaa garaa jiraachuu danda'u kitaaba sana yeroo ilaaltu maal jechuu barbaade kitaabi kun maal inni keessa seenaa maalii himaa qabiyyeensa maalii kan jedhu irraati kan dhufu kan ka'u jechuu kooti fedhiin jiraachuu irra jira. Fedhii dubbisuu hin qabdu taanaan waan fedhii taanaan qollisaa bareedaa yoo ta'es gatii hin qabu jechuun. Namni waan argee hundumaa dubbisu beekuudha maal jedha wanti kun jedhee dubbisu nama dandeettii gaarii qabudha. Hundumaa dubbisuun irra jira waan hundumaa dubbisuun irra jira dubbisnee gaarii fi badaasaas adda baasuun irra jira. Yoo dubbisne immoo hin beekna tun dubbisin waa beekuu hin danda'amu yaada kennuunis hin danda'amu barsiisuunis hin danda'amu. Kanaaf akka fedhii namaatti kan kun garaagarummaan ta'a. Uffannis gabaabaa eegittee gurguramu. Isa kamii aadaan dubbisuu tun laafaa ta'us garuu barreeffamoonni jiran immoo akkasumatti qaala'insa kana keessa barreessitoota keenyaan dhiyaachaa jiru. Kamtu fooyyee qabame? Gaariidha. Durame amma waa'ee kitaabaa yeroo kaasnu gatii maxxansaa guddachuusaa qofaatu hin ta'iin. Amma maxxansiisnes gabaarrattis hin gurguramu. Kun rakkoo nama mudate baay'eedha. Maaliif
warra mana warra kitaaba raabsanitti faakindina yeroo kennu hin gurguramne akkasiiti waan jedhanii fi sistama itti kitaabni sun itti raabsamuu fi hawaasa bara itti gahu sunis hin uummata isaatti haalaan hin diriirre rakkoo tokko ta'uu danda'a. Innis rakkoo tokkodha. Lammata immoo namnumti hin bitu. Amma fakkeenyaaf kitaaba tokko amma irraa laaqanaa nyaannu jenne birri kuma tokkodha. Hin baay'ee. Kitaabni tokko garuu birrii dhibba sadii afurii ni namni irraa bitu hin jiru. Gatii guddaa lama tokkisne. Kiloo tokko birri kuma tokkoo fi. Akkasi. Dhibba shanii wal akkasiis ga'ee jira. Kitaaba tokko garuu birrii dhibba lama yoo jenne amma yeroo gatiin nutti dabalu kan maxxansaa. Gatii gurgurtaas irratti daballa maaliif gatii keenya sana nu deebisu sana jira. Kanaaf itti hin fufnu. Kanaafi yeroo gatii ol daballu namni immoo akka waan guddateetti jechuu kooti yeroo gatii nyaataa fi maal shunkurtiin tokko iyyuu birrii dhibbaafamee kata'eera ol deemeera kitaaba tokko garuu kan dhalootaa gara dhalootaatti darbu gatii hin qabu namni bitatee dubbisuu baay'ee miti jechuu kooti karaa sanas rakkoon jira. Garabaraa immoo gara gaaffii keetti immoo yeroo hin deebi'u. Namni harka caalaa yeroon akka hubadhetti asoosamadha kan namni jaallatu. Asoosama dheeraaf gabaabaa. Asoosama jaallata. Eebbisaanis namni ammaa kuni bashannana fedhaa jedhee. Asoosama jaallata seenaas seenaanis wantoo qaba. Kun akkasii kun uummata biratti akka hubadhetti chukoote akka muuxannoo kootti yeroo hubadhu. Asoosamadha kan baay'ee wanta ta'u. Jaalatu. Kitaaba koorraayyuu asoosamootadha kan dafanii wanta ta'anii namni barbaadu. Lamaan isaanuu qabda kan seenaa kan Alii Barkii qabda. Kan gootaa jechuudha. Kan asoosamas qabda lamaanuu waan qabduu fi yaada kana kennuudhaaf waan si rakkisuu qabu. Asoosamadha. Saba saayinsii faa wanta akkasiin kun faa baay'ee. Yeroo namni baay'ee wantoota hin argu jechuun barumsaaf barumsa irra jiranii fi kan isaan deggeeru barbaacha bitatu irraa kan hafe saayinsiin kun maal jedhaa jedhanii kan kitaaba saayinsii faa kitaaba wanta akkasii kana kan fakkaatu faa wal caala jechuu kooti asoosama turre caalaa gabaabaadhumaan. Eebbisaan immoo kitaaba baay'eedha kan qabu. Hundumti isaa jira isa bara kan hin jirre hin jiru. Yeroo tokko tokko immoo namoota biraas immoo mariisu immoo kan qorqalbiidha. Yookiin kan saayikooloojiidha immoo gatii gaarii akka baasuu fi namnis fedhii akka qabu hin kaasu. Mee eebbisaa bira waan jiru alaalu. Yaadaan qaba kan isaaniirraa kitaaba kanatu caalaa gurguramadhanii murteessuu ni ulfaata sababni isaa namni filannoo namarratti hundaa'a. Dhugaadhaa hundi keenya iyyuu asoosama dubbisuu irraa jalqabne isaan karaan hawaasanii akka carraa ta'e dhaloonni isaanii asoosama barreessaa ture. Baay'een isaanii jechuudha. Busaayyaas fa'a, Boodaa Baawayyeessaa, Obbo Kumsaa Buraayyuu. Namni ani baay'ee jaalladhu garuu amma ammaatti teessa akka isaan jiran hin beekne takilee qinaatti namni dhaban jiru amma ammaatti barreessaa ni barbaadee dhabe. Kitaaba dirmammuu jedhu qabu asoosama baay'ee kitaaba jaalladhee dubbisee ture. Sanarraa kan ka'e hundi keenyayyuu asoosama isaanii dubbisaati kan dhufne gara boodanaa kana kitaabonni seenaa dabalamaa dhufanii seenaa booda immoo gara waggaa kurna kan akkasiyas immoo kitaabonni xiinsammuu yookaan seelfii helpiin immoo dabalamaa dhufanii duraani afaan ingilizii dubbisa ture namni keenya xiinsammuu irratti afaan oromoon waan hin jirreef boodana yeroo akka warraaqsa wayiitu ka'e namni baay'een sanarratti xiyyeeffatee barreesse. Namoonni baay'een immoo sana dubbisu an amma asoosamoota nan qabaa kitaaba walaloo qabaa kitaaba baacoo qabaa kitaaba xiinsammuus qabaa sana hunda keessaa amma kitaabni miiltoo jedhamu kan yeroo jalqabaaf barreessee yeroo 13ffaa maxxansaa jirra yeroo kan akkuma asoosama keessaa warri gaggaariin dubbifaman kitaabota seenaas xiinsammuu keessaas kitaabni dhiibbaa uumuu danda'u kamiyyuu nama dubbifama jedhee yaada. Inni qulqullina isaa hawwattummaa isaa fi akkaataa inni itti barreeffame sanatu murteessa. Sanatu murteessaadha malee adda baafnee kanatu dubbifama jechuun hin rakkisa. Baay'ee gaariidha. Maaliifin kana kaasaa jira?
تكوفا فيني باريستو تبرجروس هوبناجرو مالينا وانجرو لما فامو نموني دوبيسانيمو وان دوبيسان سنا وان كوبايف سنا اكادا بافاتنيف كانافو فيني جرانن فيدي جروسنرت وان سنا كلكلوم مالان هاوتو موزيكالي سكاسما موزيكان هاوتو ماكابو كلكلينا كابو ارغانسا غاريچه اكا موزيكا وان ارتست دكتور كبجالي برافا اكا ارتستا چالو اندي فافا سيرموني ساني دانگاچي انيت يروهوندا كهارتي دگيفتم كلكلينا نو كوپاو باتيمو تيباتو كون داوتما سنبو دنجو كاناف كتاب دي سكاسكنتاني دالوني لافا باجروس كانا هوباتي سيريت توف كوپيسي وان سنا كا هوجتوفي بريساتو داف مي مالتو برباچيسا بريساتو دافي دوغوفا فدي كاباچو برباچيسا كيناس كاباچو برباچيسا كينا كلاقا برباچيسا برمز اسمر بادا چوني سرنبري فما سرنتي بريسن يا نس برباچ مرتيسادا سرنتي بريسن يا كاتاتي بريسن ميغاون تانان متا ملن كبو تانان گتینگو کناف اساس بیکون پرباچ ساده فدی کناف سمو کتابتا دبسونی مرتے ساده کتابا دبستراتی کاتیتی یارس کی ستی یارس کی سبوشا برسودا یرولالتو ان اوف جتا انا ککنات برسون دندولاتا انجر اوف گافتا متنو کو کرا کہ تنک ما یل قبر رکھا سے اچرا کا تھے تکن برسیدو نمس فکنی نماز سی تو دندا کو یل قبر رکھا سے کتاب نمبر 22 اگر تو اتسن دبستا نمن کتابن دبس نے ادان کتابن دبس نے منکے ماتی کے سجدانان دبسو ماتین سنی نس مرتے سارے چوفی کرو پرم صبر باچے كاتاتي برسان بكور باتيسا كاتاتي برساني سرتي بك نتانان نمر بونغور سايوتي نما بونغلو كرافي بكم صبر باتيسا باي غاري ني جل كبا كنان اوما جرا چوكبا ني ادا رنديتي چولا رنديتي سنرتي مو فين جرا چوكبا برسونو جيرا تبسيسا بايدو بيسو غافتا يرو بدلا فلاتاني برسو غافتا ديسيبليني غافتا چودا غتي سنا باسودا في نمني اوف كننو قبل يادا فديف دنديتي نرجا جراته كونمو فديف كننانو ما مرجا جراته مو كومسانو جلني فدنديتي جرو سنمو برومسان بوچتي باسو قوبازا غامتني سوني برنون مو مالغودا دنديتي جرو سنا مور اكنني بفقد قباتو تاسيساي چودا كنافي اسان كن اسدان فدين جراچو قبا كنان جراچو قبا برنون جراچو قبا يرو تو كوتو كول دربا نموتا فدي برريسو قبا بايين بيكا درو كنو ما كانن كمنچو اسان كسي ولان سو مت تا اچورا نموني تو كوتو كومو دنديتي زغبو باي برريسو دندو نمونن يرو باي ماليف كتابن برريس دنجدي غاف دجرو ماليفين دندو انت كسان دندا نمبيكا فدي سوان انكم نفغرو نموني نمبر ريس تمدني نمبر ريس نفنمو بايه كناف سدنو ولت افوق بايچو فدي انجراچو قبا دنديتي كين قباچو داوا كين ادا دنديتي انجراچو قبا برنو تنگبچو قبا كوني والتانن بريسا تو دف وانتي ديبو انجرو كناف نموتا اسين بكبو انلي هدو مينا نوراچو ني دندا ماچو نغات